Bara dheeraa bara hamtuu keessa hayyoonni Oromoo hedduutu guddina seenaa, aadaa, afaanii fi hogbarruu saba isaanii hojjechuuf tattaafatan baay'eedha. Sababu kanaan dararamaniiru, hidhamaniiru, biyyaa ba'aniiru, lubbuu isaanii qaalii dabarsanii kennaniiru. Isaan keessaa inni har'a qophiin keenya Nooruu ilaalu nama seenaa qabeessa ta'an Profeesar Mahaadii Hamid Muudeeti. Mahaadiin abbaa isaa Hamid Muudee fi haadha isaa Hamida Ahmed irraa Amajii 24 bara 1942 Oromiyaa Bahaatti magaalaa Ciroo keessatti dhalate. Umriin isaa barumsaaf ennaa gahu achuma Cirootti hanga kutaa 8 barate. Kutaa 9:10 ammoo gara magaalaa Dirree Dawaa deemee mana barumsaa Lu'ul Raas Mokonninitti barate. Hanga kutaa 12 ammoo gara Finfinnee dhufee mana barnoota Lu'ul Baa'ida Maaramitti barate. Qabxii olaanaadhaan yuunivarsiitii yeroo san Qadaamaawi Hayila Sillaasee jedhamu yuunivarsiitii Finfinneetti galee barsiisaa fiiziksii fi herreegaa ta'ee eebbifame. Yaa ta'u malee baroota mana barumsaa keessatti dabarse daran hamtuu ture. Afaan barnootaa afaan inni ittiin dhalatee beeku miti. Lammaffaa fedhii innii fi abbaan barnoota irraa qaban dhiibbaa irra gahuun fedhiin barnootaa keessatti cabuu eegale. Profeesar Mahaadiin al tokko Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii irratti yoo dubbatu akkas jedheera. Akkaataan itti guddanne baay'ee rakkisaadha. Maaliifi nama keenya keessatti guddanne katamaa Ciroo san keessatti magaalaa Ciroo san keessatti hoo guddannu mana barnootatti in arrabsamnaa, warri mootummaa nu arrabsaa, warri barsiisaa nu arrabsaa, barattoonni nu arrabsanii hedduu nu rakkisaa turan. Nuti akkaan jedhetti 199 isaani. Kanaa jecha hedduu hoo rakkadhu yeroo mara mana galee ta'an booyee warra keenyatti himadha. Ani barbaadu barnooti kun natti haafu dhiisee tangalaa firraa hilafaan qotaa hookiin naggadaan seenaa hoo jedhu abbaan kiyya lakkii ilma kiyya baradhuu naan jedhe. Boodammoo na jabeessuudhaaf abbaan kiyya waan tokko naan jedhe. Yaa ilma kiyya naan jedhe. Jarri kun waan fedhanii siin haa jedhan, sillee haa arrabsan, sillee haa xiqqeessan, ati xiqqaamii beekii naan jedhe. Ilmi namaa Waaqayyoo Rabbiin guddaa ilmaan namaa mara walqixa uumee naan jedhe. Walqixa guddaan hin jiru xiqqaan adii ta'uu, gurraacha ta'uu, faranjii ta'uu waan fedhe walqixa uumee jedhe. Hoommoo namni wal caala kan jedhan siin jedhan Oromootu nama kaan hunda caalaa kana beekiyyaa ilma kiyyaa naan jedhe. Kana booda wanni mataa na qabachiisu, wanni nama jalatti na bulchu, nama if jalatti na bulchu ni dhabame. Galaa Hamid Muudeen ijoollummaatti guduunfeef galaa qunxuramee hin dhumne. Galaa namiyyuu haala akkamiiniyyuu jalaa hir'isuu hin dandeenye. Galaa umrii isaa guutuu sooree of dhaabeen arrabsuu fi dhiibbaa miiraa fi haamlee isaa qoncolan akkamiyyuu ittiin faccifachaa fuulduratti deemuu itti fufe Mahaadiin. Barnoota isaa sadarkaa gadi aanu kaasee hanga yuunivarsiitii gahutti qabxii olaanaadhaan xummuree barsiisaa fiiziksii ta'uuf yuunivarsiitii Finfinneetti. Osuma barachaa jiru oggaa 3ffaa irratti shaakalaaf yookaan ammoo apparantiidhaaf Dabra Maarqosii fi Baar Daaritti ramadame. Oggaa 2ffaaf walakkaa barsiisee jira. Oggantan shaakalaa isaa kana keessatti barsiisuu qofaa miti kan inni hojjechaa ture. Achitti waan walakkaa guyyaa barsiisan kanaa jecha yeroo guddaa waan qabuuf jecha kitaaba afaan Oromoo kana gartee hiikee tanan afaan Oromootiin waaqa qopheessaa ture. Egaa barri dhufee barri tare. Bara 1966 warraaqsi yookaan abiyootiin dhohe duulli guddina gamtaadhaan idgata bahibrat yookaatannaa siraa zamachaa jedhamu labsame. Mahaadii Hamid Muudee carraa kanatti fayyada. Barumsa al-idilee duula kanaan kennamu afaan Oromootiin akka barsiisamu jecha kitaaba qopheessuudhaan daran hojjeteera. Duula guddinaatii fi afaanii waan kana hojjetoo jedhan dhaqee tanan namticha Tigree tokko Shaalaqaa Kiiros Alamaayyoo jedhaniin itti dhaqee hunnoo matsaafa afaan Oromootiin qopheessee ta'in jira. Isa kanaan maxxansaatii namni Oromoo kanaan haa baratu jedheen. Yeroon isaa yeroo warraaqsi biyya kanaa dhohee jijjiiramni
daddaffiidhaan ta'aa ture maadiin akkinitti magaalaa kana dhufe idgata bahibrat irratti afaan oromoo barnootaaf qopheessuudhaan ministeerri barnootaa asisa fide akkasitti idgata bahibrat sanitti matsaafii sadii moo afur barreessine koppii miliyoona sadii fi walakkaa baasifne yeroo duraatiif biyya oromoo kana hunda keessatti zamacha gartee literacy books jechaan barnoota sirnaa odoon ta'in barnoota gartee literacy kana afaan oromootiin akkasitti barsiifame. Yeroon sun yeroo itti dargiin addisuu dimokiraasiyaa abiyyoota piroogiraam waan jedhamu labsee tokko ture. Kana jechuun sagantaa warra dimokiraasii haaraa jechuudha. Ilaalcha sana keessatti sabi hundi walqixa. Akka gaafa sana lafa kaa'ametti, akka darginis labsetti, afaan hundis walqixa. Kanaafitu afaan Oromootiin barnoota kennuu jalqaba dargiin. Afaanota amma 60-70tti dhihaataniin barnooti qophaa'aa ture. Ka afaan Oromoo ka qopheessu mahadiidha. Bara duula idgata bahibrata bara 1967 keessatti waajjira keessatti itti gaafatamaa wantoota afaan Oromoo ta'e hojjechuun isaa waa hedduuf namoota hedduu akka wal baru taasiseera. Waan biroo waan Oromoo akka yaadu qofaa miti gochuus akka danda'u isa kakaaseera. Waan isa dura namni dhuunfaa kamiyyuu hin yaalle mootummaa bara sanii hin ayyamne gaazexaa maxxansiisuuf fuulduratti dhufe. Eeyyama gaafachuuf fuula hooggantoota mootummaalee darban dura dhaabbateera. Tuffii fi arrabsoodhaan cafaqameera. Bara 1964 ministeera beeksisaa kan ture Dr. Tasfaayee Gabra Egzii biratti iyyata qabatee dhaqe. Mani yaa helbidda fireenuu bagaalinyaa gaazexaa waxaalla walii maxxaahu naan jedhee namtichi. Na arrabsee xifa jedhee na arrabsee hagamta kana tuffatteetiniini afaan Oromootiin gaazexaan baasitee natti dhufte naan jedhe. Mahaadii xiqqiin hudhee qabeera. Duubatti akka hin deebinetti ammas bara 1966 ministeera beeksisaa bira dhaqe. Gaazexaa afaan Oromoo maxxansiisu malee hin taa'u jedhee too ministerichi yeroo sanii Haaruu Saaburee ka jedhamu hin ta'u jedheen. Ta'us abadan taa'uun rafuun hin jiru. Maaliif jennaan? Dhaloota keenya maal jennaan seete dhaloonni keenya kuni dhaloota mutaa liqimse mutaa jechaa wasfee jechaa. Wahiitu garaa keenya keessa jira wahiitu nu diddira. Rakkoo nama keenyaa miidhaa nama keenyaa cunqurfama nama keenyaa kanaatu nutti dhagama hirriiban qabu odoo hin rafne jennellee mutaan garaa keessa jiru san nu huhurtee nu kaasa kanaa jecha ijoolleen oromoo tan dholoonni garaa mutaatuun walumaan kaanee waliin qabsoofne jechaadha. Mutaa liqimsuun akkuma jette nama quuqaa hedduu wanno comfortability si mijaa'u yoo waan akkasii si gara keessa jiraate ciisa si dhoowwa dhaabbata si dhoowwa waan hundumoo akkasii gaa nama kaayyoo qabu kaayyoo santu kaayyoon isaa bikka yoon dhaqqabne mutaa santu quuqa jechaadha waa tokko cimaadhaatu jira kan isa raffisuu hin dandeenye maali inni waan ittiin ka'e sana waa afaan isaa aadaa isaa ummata isaa lammii isaa kana hundaatu keessa jira sammuu isaa keessa wannoo kana hundaa'u bakka agartee galma yoon dhaqqabsiifne akkamitti namni rafuu danda'a kanaafuu mirqaanaa fi inerjii inni qabaachuu ture ibsa jechaadha mutaa liqimsuu jechuun isaa. Kanaafuu isinillee mutaa liqimsitan yeroos? Dur an lilmoon liqimse. Ilmoon jechuun kiyya akka mutaatti guddaadhaa muti xinnaadha wannoon kiyya quuqamni kiyya akka isaatii muti jechuun kiyya kan isaa baay'ee wannoodha ammaas dirree baheeti afaan Oromootiin gaazexaan baasuu barbaada jechuun yeroo sanitti yakka guddaadha sanuu kanuma achittiin ajjeefne yookaan mana hidhaa hin galchine wannoo ayyaanamaa jechuudhaan danda'a. Yeroo taa'an hin turre. Yeroo dhabamuu fi jiraachuun Oromoo gaaffii jala ture yeroon sun
kanaf oromo dandama chisu oromo abamarra hambisu wan dandeng hunda wan seran serake tojetam seran hojenna wan didam me hucciti dan hojenna wan kamagala tojenna kambariya tojenna warra kana kesa qodu datta ture kesa tokko mahadi eye dalonni tiqi dalonni mutaliqimse intaw akamin adabate ufrata mahadi wanta tokko gafate gazeta afan oromotin mattansu isan sababi tokko lam itlakkawanis iriota walbare qabate tanakalluba gudina tumsa baro tumsa fi lencholata walin taun ega abiyotin yokan warraks doye border marakuda sagal jatami torba kara colonel takatullutin durata hadargi kanture colonel mangisto bira gahani ayyama gaftofkof gafa kabaja warraksa fulbana labarakuda sagal jatami saddet qofaf ayyama argatan ya akkalayyu nturre gize sadfaati fize masaka ministeri dako namticha shalaqa girma kirma yilma jare mokasi what the minister malna jare malna gafate jade gazeta afan oromotin akka hayyama muz barbada jana fu jade ati wan intane gafate jade walna magafate jade woni lemen indi dura gazeta jate jade gazeta monopoli motum mati etiopia kesati yero sanati polisina armija kamotum mati watadarna alama kamotum mati addis zaman kamotum mati zare yu dunfa garte kuni monopoli motum mati gazeta intau magazine nanjade matseheti kallamata afan oromo nanjete jade afan bra afan amarati matseheti nanjade amansi faqada afan ingliziti matseheti nanjade amansi haye mananjade yerosa nani addablis ma oromo ti fanojjeda hicitida sadarka lamatto jenna yerosan sadarka to kotti citidan lafaje laho jenna bakka itti anje etti bo direbane addablis ma oromo to finin jennu ambra hojenna sanake setti gazeta bari sakana akopesi nu kaje du yada fida mahadi mahadi titti nimni ana kana addablis ma oromo ti hojje itti himuzin qabuntur disiplina gaba sanatti demnu itti mun qabnuture kanaf mahadi wajjin siyabaye qondalo ta motumma misenso ta dargi nemakata katulufa korret katulufa jere kanan e dubibna afanor motin gazetan qoppaw barbaachisa dajenne warraksi chidohe waggasa ratti nufayaman kaguya harati basa jedani madin eyema gazeta afan oromo matansisu gaf argatu iriotan mariate gazeta afan oromo gafa yemenif nebreture dufeti netti argisise nanjede uno ayema argede maqamalin basa gazeta kanafi ona njedu ani gruppi da qabature gruppi jolle musiciano ta isan e afrankallo damati kun kambrati afrankallo boda urji barisati makan bodde maka kanin yada duga dura kanin jeden okay urji barisayo jete bareda jede ti barrefate deme hode hesu urji kan jedu irram bisa jedani ti barisadu wa fudatani akasiti makanis mugafame jachukia ana kan kanes nan yada da dura urji barisaje chubarban urji sanan jallanne dargin wan somaliyati wal fakata sadisa nun jedani kana barisuma jedamte bate barisan akanani bekutte dukkante dumte kan garte adullen ganahin behin giddu kana jacha giddu kana jacha so gize sanatte motumman gade nuti benu motumman haile sallase jige kufe e abballa fumma sanis bade dabame tari tari oromo daf imbariti wanjedu abdi wan qabnuf afan oromo tilen yero turatif no redollen finfinetti baname sandurali harretti baname tari wonni kuni kara garde kara qacela sene jira wanta jedu abdi wan qabnuf bari sajen gazetan umfadan
bariisaa malee jalqaba biyya kana keessatti ba'ee jira. Kana qoranne irras qorannoon adda addaa gaggeeffame irras afaan Oromoo dhiifnaan afaanuma biraatiin iyyuu afaanuma Amaariffaatiin iyyuu hin jiru. Gaazexaa dhuunfaa jalqabaate bariisaan. Kana seena qabeetti kan taasisu tokko. Nama dhuunfaatiin akka dhuunfaatti biyya pireesiin bilisaan eeyyamamnetti yeroo sana gaha. Ilaalcha yeroo sanaatiin. Gaazexaan hin jiru innimmoo kan dhuunfaa kunuuf tattaaffii nama dhuunfaatiin hin jiru seenaa keessa jalqabaate kun waanuma ragaadhaan mirkanaa'edha. Seenaa keessatti jalqabaate gaazexaan bariisaa. Gara afaan Oromootiin sodhufne afaan Oromootiinis sadarkaa federaalaattis gaazexaan gafaa qofa galettidhas. Gaazexaan bariisaa kun 7/2 ni baha jedhanii dhaammatanii maxxansiin jalqabaa ba'e. Ba'uu qofaa miti. Tamsaasa isaa gara kutaa raayyaa garaagaraatti, yikibir zabanyaatti, humna qilleessaatti, humna galaanaa misuwwaa jirutti, hawaasa garaagaraa fi qonnaan bulaadhaaf illee akka ga'utti tamsaasan. Yaa ta'u malee bu'aa ba'een maxxansaa laayyoo hin turre. Yeroo sana maxxansaa argachuun immoo hedduu rakkisaa ture. Maaliif manni maxxansaa akka jirutti kan mootummaati. Hin barbaadan turan waan nuti hojjechuu barbaannu kana. Akka taanee Birhaannaa Salaam bakka jedhamu kanatti gaazexaama tokko maxxansinee warraaqsichi dhohee waggaa isaatti baafne. Ayyaana sana ayyaaneffachuuf dargiin hoogganoota qotee bulaa Oromiyaa cufarraa fidee yuunivarsiitii qubsiisee jira. Dhandheetu tokko tokkoon bilaashitti itti qoonne jaartitti ija wajjin gaazexaa afaan Oromoo kana. Gariin isaanii Oromoo iyyuu miti warri nurkaa fudhate qollaa keenyaaf fuunee galla jedhanii Oromoota qollaa isaaniitiif jira warra kafichoota qofaan ayyaadan qollaadhaaf fuudhanii galanii faca egaa oduun gaazexaan afaan Oromoo dhalachuunsa. Namoota baay'ee moo hin qabani kan nama dhufu nama afur ta'aniiti kan jalqabani Ahmed Mudee nama jalqabaati. Ibrahim Ajii Aliit Taanaa namoonni lammeessaa jedhamanii jiru namoota afur ta'aniiti isaan nama jalqabaati. Sadarkaa adda addaatiin mindeeffamnu nu jarri kun obbo Leencoo Lataas keessa jiru. Booda immoo Baaroo Tumsaa fa'anis bifa adda addaatiin gargaaranii gaazexaa kanatti lubbuu akka oraniidha kan inni odeeffadee bira qaqqabe. Mata dureewwan dhufan immoo kan ta'e dhagaa achi keessatti waan hirmaatti qabdu. Ani homaan barreessuun ture yeroo sana. Jaartii xiyyaatu barreessiti turte. Ilaawa namni Oromoo walaloo barreessuu danda'a. Walaloo hin dhumannetu ergama bariisa irratti akka bahuuf. Namoonni baay'een immoo sana dandeetti waan qabaniif maadii mataasaa dabalee walaloo babarreessanii achirratti bahaa ture. Waan taddaa kan nuti amma keenyana keenya irratti maxxansineerra waan guddaa tokko yaa qonnaan bulaa gammadii yaa qeerroo socho'ee waan akkasii kan argaa akkasii of keessaa qabu waan akka raajii wayii of keessaa qabu jira kan nama dinqu walaloowwan adda addaa jiru. Irra keessa waanuma mootummaa dargii jaju fakkaata dhoksaadhaan ergaa dabarsaa ture gaazexaan kun. Gaazexaa qabsoo ta'edheeraa gaazexaa bilisummaa ta'edheeraa iddootti namni itti of ilaaluudha ture oromummaasaa eenyummaasaa. Karaan biraa dhoowwaadha qabsoodhaaf. Karaan itti Oromoon garanaa garas jirutti afura baachaa ture gaazexaa kanarratti jechuun danda'ama. Gaazexichi riippoortara hin qabu. Riippoortarri gaazexaa kana uummatuma Oromoo kaleetti adda addaarra jiru ture. Inni ergaaf xalayaa. Kun kan adda taasisu kana jechuudha. Wanti adda taasisee achirratti nama mudatee nama agarsiisu walaloo achirratti ba'aa turanii fi ergaa akka riippoortariitti uummanni Oromoo garanaa garas ergaa tureedha. Kana kan nama adda taasisu haala amma jiru kanas waan yeroo sana ta'anii tilmaamu fakkaata. Gaazexessoonni yeroo sana wanta yeroo sana barreeffamaas ture. Bariisaan waan akka laafatti hin dhaabanne qabsoo mahdiin jaboo godhetti yeroo xiqqoof waan turre isiinis yeroo xiqqoof gabaayee irra ooltee uummanni keenya xiqqoollee ija cufaa ture ija manatti. Akkana ol hiixattu jalqabisha afaan keetiin oggaa beektu waan takka si boonsa. Waa tokko kana yaadadhu gaazexaa bariisaa irratti laatinii
yo finneo malta ga gafi akuma namni ratasa uf ya da safa ka ature fakenya fan oromo latini yo berre fami akam la fa akatu rawaya akatu sanafatu falmamatu ela san maduriyu yegrum qube saba sanayu doksa lan kat faida maturani da qafso ke satu kana ture kanum tiyu akaisan hidaman akasan jibaman kan gode to kana shakala ture nan njelani afan romu qube saftaun akka matafe bauf jel qabni ture dan yerum sanayu doksa dan garu interkafani arka do wame qube sabar agara afan romut kan ce barakru sagal sadete mija mudde ke sa kana kairo la wa mi chero sanati arfa sai da mature bari san kan be foto deni president mangistun e yemani trouble mat achman jalatu morgam te gazan ku jalatu margatte motoro morra etnu fa malo gafe nu fe boda ati motoro mo fi dergi olte bu su daf demta dabachu qabay dan na man jalachu sargu san bodde dergi ni imagaragaratif badiya ke sadde me laut awariya jedamani bakan da kunda gazetan kenya malifa fe ka jedu qote bulan rakisu jalqa bari san bat namni mo bisu jalqabna yedut ja jahato ko jalachu fami ture malif ila gafin bareda da namu kan be ku na fakata malif jichu be kama da diban ummata oromo rature afan oromo rature malen sinja toni meqa tu mutarra sijira akanam toko hibai bai wonotur amma disi yero sana amma amatu rakon san inumajira in agarrain dagenya wanti baris addatasisu hori kadanneti ka matansa kana matansim namarra kadanna hori gara kuma sodduma gahu jalqabne gama duma kuma soddomatti wannosa basi nuti ratibabnu hindanda break even gahatur sadarka sanatti dargin dibbetume dale madabdani mali fakaste kan yidu dabnan akatufu godame enyur kagale dabata pressure kagale akatufu motuman dale ibrakru sagal jatim sadetel qabe motumar kagale gafakan nuwamani matansu jalqaba nun jedani kan hunda ga ka hojjetu mahadida maqasatin hojjetama an gargara du masati akasitan ihadda male hogganni kasati professor mahadi hamid mude gazeta ofisaniti battasisu egalan iban irgaudan kan kai innis dararamu motummanis gazeta daludan boda biya bai isan barisarra ogade rano jenne arkano de fadet gara ogala mangutu net fakkate akana ode fadet iro gababa do jetane iro jen sanetmo gulala datani to jetani gabab do fakkate garu wagetti qanqini safaja sangaru biye ke ormiya ke selebe mabigela tede mechu dendeñ duga namo romu mar mafkenan ahada romotif afan romotif ani odar mo gudda jigen jeda namakan nakanet sanefs malif arra yotosan katqabsaani hidamani rus akkatanit ala banille atsibanille nutmaniro yirotokko ademsani kuna kanetin tolle ogontoni rosana reportum mar afgara ertrat ner ganidan achi garasmara terginan achi tgalafachu daf kateeda ajjechu fiusla wan odifano kuna daga ani achuman bakatani akademani da barisa su gadisan tura kanan gadisan atu caraka kaba turen qabsu san taisa juranitti turanitti ngamman kanatti disani deman namni dardar ribayen yerosan harargera yokan somalia yokan jibuti senan mahadim fanisa kuma kana jibuti sene jibuti ran saudi arabia baramata ko jirate sanabode pi amerikani kubate akabi amerikani senen moho jiba hara jalqabe dictionary afan oromo qopesut gedta e qopmasa hojete bodde matansisu rat milkawe dictionary tana bara kudun dura
ani bir dollar jahatam tim bite dala sinture makas agar ani lalew ugan lalu kejasa kabirati tura amata kuda meka dura kananju ani amay america igan fi amakudan amata lamakwachun taw heddu barbadama ture dictionary ngol ani le mbite namakenya bergetin jirasiti gafan america ture dictionary ngol yokay salate afana kgarti ga namu fu akagalu e berise nama berisa da nama yo dubates dubbi gufte dubatu ani amere gudda berisu male heddu dubachu ndende enni ni dubata ni berisa wa heddu lenni bi alati bi amerikani kesettu radio televisioni afano romoti banu heddu tattabata ture radio garis hojjeta ture na fakka kanafi nama wan oromotif heddu dimma me hojjetu ture gazeta jal qaba andu fat sanu afan oromotif akatamitti ba unishitu ba rajida yirosanitti wanti jedame gazeta kanrat wanti jedame wanti yada to andi betu jira wan qoratte kesuma wan adda ne wan tadda kanu tema kenyana kenyaret meten sinerra wan gudat ko ya qon ambula gamadi ya qerro sochi wan akas kan irga kasif kesaqa wan akaraji wayf kesaqa buja kanama dinqo wala wan tadda juro irakesa wan ma motum madergi jeju fakkata doksa den irga dabarsatu re gazan kun gaza qasote ira gaza bilisuma teira iddot nemnu tufilalu dalture orumum masa eyum masa karan bra do wada qabso daf karanit oromon garan agar jurut afura bawchatu re gaza kanaratechu ndenda gazechi reporter enqab reporter gaza kana ummat oromo kalete dedara jurut re ined gaf talaya kunu kanadata sesu kana stechu da wantis addata yese achurat nemamurete namagar sisu welelo chret baatu reni fi irga akka reporteri tumman oromo garan agar sis irga ture da kana kanamas addasstasisu hala majrukanas wan yirosna ta anitil mamfakat gazessoni yirosana wan ta yirosna berifa mastur berisan wan tabatim ti yirosanit nuchufti dubitu durre namu gereman samutur torbanin to gota kabadit ha berisha ga bakan situ berisan wahid hojete maybe amma jijiram amma ti fille wahid gumat matadurewan garagara yerosan khame barisara khame tanfulle asgejira kanfulle asgekesa adafi adar fulada kanin kanunti akandura ga sabrese tilalo fulas nayate fulada kanfulle asgaka bijondubi wana dan cineda enjira ni kanfulle duti sportens hiro era daf jira momamati yulu siro era da hiro ibrahima jitu yelkap sisi hiro sana yelkabe momamati jira ichu wurkan halu ma hiro lalame kan modify sisra atron ida kana masjiran fully dubarto tasturira tifana hiro sana kenna mera yelkabe ichu parisa kana alame bod garabi alad de mena fakka achas de bedu hebe ka sinagartani agartani bet mal wal injetan me meri sa mal fakka chatur metana no asa abban barisa ejaner gera kogala madur bate dolessa bara ko bara digdama ko atakko dufane ro biro kenyi dufani gafri biso justinis gone gafdi bi balla staffi barisa ojin kuta kopi barisa ojinin maretani taani bate fri stopia ojininis ogonto ojinis maretani afira manille cerra barisan gere egretif qabduwana wonille dam se deberfetaniru dufani wan jedani wala mudubetani tokko gaza barisa wogga furtami lama bode de bergu gotti nangamade dane tokko kanan sangamati kan san jedan nangamade malif akka rakkeniro sanatti wana raga qabdu sene yuda tokko gamadu sane tol ranchitin torban istatu wala ranchitin wogota makana kessa aska qabushi cerra gudda daidane kan bramo kanagadi soran iddu man ka ede metter bu ko tedane
habban shin dabale kopi shin dabale torbanit tin dabale kana damani wantu guddan adarai dani oganto tawajure kenyatinis asat ko taisani turani otelot kot afiramani argu kot ngamade ummat milionum kana qaqqabu milion shintama jaatama tauf gaza kopi amagar kopi kuma sagali kuma kudanit kamatta famajiru kuma kudan kun gaamiti gaza kana guya guya goda irga kana dabar fataniru ujirolchun kana baqam dimilalatuti kana dubatani de mangu gudda kana gugad tokodura ufeture guya ba ye wala garre hasof ni wanduris kafne wano ful duras amalle jalal afan kana qaba bible the earliest hunda dura afan oromo ti latin alphabet in barre fame fa copy qabature 1840s ko saddet afurtamota ke kitaban hi kaman dirid awatna fakata warra abba yaqub kana catholicot sanafa malangoda esanka yondu e jolle nigati sambekani jede cinqatatu kunato iyafatame funaname jidugala da oromo kana tae sina guddatu rarga mudanda igarela la uggadebet ko fertamadur kun faana bu ame wordofame otogara biyat gale ani ba ene tola eriwon sane lejru namono jimber senjru sanin kara sanetin berbanne otogara biyat firenne tokkana lamfam wan to makasanetin amato jirate namni kun abban barisale otoy dan danda ma wan to korret yes me namoni abba barisale jedu abba barisat isadura namni barisa barresenjru ga namnumanu maka kanawo wonno jedenjru yero nomni afan kana dubachu tiqayn fatu yoku sodat yodu betelle in dirre behe nama afan kana ti barisa barisa kaisa tokko khana fi abba barisa janin abba barisa nu mata afi ma dibden injuru kopasan hojenne namo taba etsa wajin hojete garu ya dicha ya daga zeta afan oromotin kopesu kamadisi seisa nuti wandan denyu gumachine male satu yojet ame numa basa abba barisa qofte miti inni abba ummata cufati amma abba dhaloota ammati fi if durati malif senan sani qadabatu miti barifa mejira dictionary kun indabamu shirani afan oromo afan ingilizi afan kun indabamu hanqa kun jiru inni jirata maadi wanti lota sasanarra addasataasisu afaan kana baaye jaaldata afaan oromo afaan kana guddisuudhaaf baaye dhama as baaye tirakkata ture kanatu walinnu fide professor mahdin nama akkana yaa muumitnama gudda nama sabasaatif uumame halkani guyya afaan kana fi qooqo kana guddisuuf nama tattaafate barishaadhaabes barishaagaita tille hiriyako ibrahim haji rabbi rahmatahu gudufi wajji hojjechu turan chitti nama ulfata nama namaf umame inni sila taati dubbin mahdin nama tattafata nama hojjite chaqiyya nama bakkatakada abbatu miti inni barsiisa physics fi reegati garu anni nojet waaye presiti waaye gazetaat waaye journalism miti nama kana kana argachun yero sanitti waan guddaana tafakkaata yero amma garu ogummaadhaan warri gaazexeessan kophaatti barateet waayee gaazexeessummaa hojjeta yero sanitti nama akkanaa kana ati akkamitti ilaalte ilaalchi kee ani akkuma silee dheedha jechi in ibsu ani dhugaa waanuma jiru lafa kaa'uudhaaf kunu yero rakkina sanatti polisin beetti mine yemu gaazaadhunfa ana arranna yema miyyuu namni tireeme jajabate tireemu jiru yero sana gaazaadhunfa yero ammoo afaan oromo afaan hojii ta'uudhaan yaadamnetti dinqirma kanaaf nama akkasii kan argachuun himanne baay'ee nama turfaata akka salphaattis dhabuun qabnu nama kana ani garuu akka carraa kan ilaalu dhufanii dhaammoo dhaammataniiru ilma isaaniitti
ilmu sani gas abri sari tercur. Segala sani tin, rupani jolle abri sari wal berani, yarak aban dapat cipt ibu sani rupa, dapat beris topiat. Punakka ane dinker matni lalai cur, dah cipatani ruan tok. Buah bayi insanu jin turisun jira monjuru, isabiru marar buai, majur. Iban saharas cinne, aku sanu jiran. Umat milen terbaik jatuh macam tempat tu, sanuman demten. Ijaran mana kasih jurevi, nak kasih gua kemudian jurevi, terbaik tu kota itu tuh setegas angkun. Agar sih tuh sahkan ada ijaran. Barisan makan sih, bari ajar tiada. Eh, yang bari di barisan. Nuti nak bayi ulgir kangkaf nu, barisan efin bari nih na, bari nih, ha kabaruf. Malah tu bari kabdi yo, bakal cara sih kes aruif bajar tu. Abdi fikirkan abdi. Naga nama adun akas darbatam tewa tu. Karena agar sih sura abdi fikirkan abdi. Gertok kiran adun sunatuan ambane. Cara lahir jirti adun. Siwa agar shifti. Gertok kian ukatira agar tok kian mulat. Acara jirti beri sana mayu. Budin arab pasti jatuh dan dengnya apa tu? No, jatuh dan deng. Tokofa. Gazet amu tu mati. Haras kanu amu tu mati. Sanaf, hama gudah cudet abunse, lafin mama tu mank abu mulis. Lafin orang mank abu majira. Amma hara, tak eh yang si baju sembar baju sunami gazet ajal abu daf. Aka gawa ke inya sunami ti. Hara orang mambar badi orisa abunse, orisa walik abe gazet a bafa cudanda. Malif itu orang morning good inara. Kan we ani Orang muda tu tiga fata mukana, lafina kanaf, malay, bakkabrar raya gun kabnu, mirgi sajira, mirga kanat tiwa atitifaya dam te malay, mirgi lafajira te bgatin kabu, gazet atau kiti ta unsa, lafina kenya agar sisa, lafina orang muda agar sisa, under rajala. Alot, isin kesa dapat setan itu tan hajenno, alot nama kunjira, alot ni sun alot mutalikimse. Alun kau nampak alu tak kubehiti. Laman kun mal wali tak kami tu wali. Terkam fakir dan dani. Eh, well, yeronga aku mau argitu aku mau saati ti sekandijra. Sekandin tak jadi garafun durade. Mau ti sekandin garaduban debu aci senda batu yo du atai male. Inu maful dura kanafu garaful dura aku mau demun. Wanonis jiranya nama ada nama wan hundum tu jiramu denda. Dhaloota Mutaa Liqimse. Ugajaran dhaloota agar teh hatta gabrum mati fi hunda arge kanatu Mutaa Liqimse se hiriba isalo. Dhaloonu kun dhaloota agar teh fi amma kan kubeyola le. Namni Kenya sekarang ini fasak sakuya le sari rafade mani bernota beratani enyuma ofitis hubatani enyuma ofitin bonu waradan dautu lalate akak kerofi kare inna mali saatin zamana in mutalik infamesan acumaran labane enuma dema zamana teknologi lufne zamana kube baratto ta kubetu dufe kanafu automatically wal liqimsadeema achi wan dufe ufi asirra kan jiru in daqaba dalonni kubetis wonni argitu ummata wonno ifi jiramti mirga ifi falmachu dandawo afani base bek zamanni mutalliq imsaliq infamesana Nampi wan mati umbeku, firman fatih jira. Enyumma isah umbeku, lemumma isah umbeku. Kena. Sani fi kena yoga waliti ilal tu. Akami walin deman yoga jaran. Sun achi ke oto demu kun asjiramati suhuta. Dak abe wal furatani ammas deman. Akum wonat, akum sekandit wal furatani deman. Wal fur anjacar. Nuti. Halat iblisa tulisan kesat itu, wan dan dam, wan seiran dan dam hujan. Haramu rabanat.
kanatese nama ala namati gungumu namati ala alun umato kollezi himfidu jijira mato kollem fidu gungumun ala alun namati kuba kabu ka ani wa tatafata malemo jijira mnin duhu ani dalota kesanin kananjedu tatafada tesani wan argametin in gungumina tolejetani tesani lalina tattafadda anjeda sen warra mutay o kan lil moliqimse kuni amma mutan lil mon karani sim ba tejirti lak mutanis lil menis marashanis kan bahu dandaw yoro mirgi ilma nama guututti argite kabajame wonno jed adunya kesa mirgi ilma nama kan guta men jiru bakawunda ura ko da su jira bakawunda news biya Kenyas Africas America kesas biya biya wonnan nijramati dinagedan of dura de man achu rakon nijra garu Kenya kana odubannu dura namni mana ufi hataayeti bodde gadi bahamati kan Kenya dubanna nuti kan mana Kenya kesa kanafu mutafil moda fi marasha fi mal kunundu numa kesa jira in mohanna jannati kan kane wari zamana duratitis wari ke isin daloni kesa daloni isin bodatis kunikuni namni ota tafate inuma mohabaka yade sanin lakaba professor mahdi nama aman wan akasititi aman nama cima dature duga heddu na jachun kiyaga kuni hundum to kanukesa bohudan de gafa e kapson jabate finine ummani hundi barate hogganonni kenyas barani hundinu wonnataw wan hunduma walqitata samboda mutafi marasha fi lilmonu kesaba wantan anisin gafatin waye hadi ka betta no jirate wanta hafe jetta wanni hafe ummani kenya intellectualoni kenya fi hundinu nama akka isa kana bae da qabna kan jiran waraku qame waro jetum dargagota amma qube generationi fi kan hundinu umta jajjaba qama enyumma ofi kan qabani tujira kan darbani tujira kan boqatan kan ummata kana iddo tokkoti yoda dabne iddo tokkoti sidale isani dabne wagawgan ummani dufe akka argite visit kudu kana id yojanne baka adda tisida dabna rakisa danamni undi iddo gudda toko motumman nanno oromia fude isan sida isani bak tokoti akasiti ummani akawana pilgrimage akawana haji na madaku kana akab Jerusalem akadaku dufne fa guya toko achiti wagati guya toko dufani ummani taani nyatani dugani maljadani demani lalani yadachu kana barbachisa kuni jabo kanin yadachisu barbadu sila inna professor mahdinis isan ke sato kwante ifi jerakanis funanne warra gumacha gudda gode ummata ofiti fi ada ifiti fi wan hundumafu jerakana hundumawo kabajan wannu isani qabachu nurra jiraje barakhana barad besegal digidam faranji hone ummat reñaf wan garin turre hayu lama dabne mahdi hamid mude nama du amalu miti yerono gage sinamun olu ibrahim haji len akas jiata kat wajala kutani sallachu jiata kan gon wajala kutan khana fu war saditi fu raisan be khuriyo ta saniti rabbin sabri hagulu fura isan ajebi professor mahadi hamid mude ayun gudina fano romotif ifanna to komale tatafata turikun sira uma ganama ilmanama tif kame gutuf
amaji kudashan bara kumalama kudasati dibba onnetin kabame dalate ogator bata mito kotti bi america kesatte duan bokatera amaji kudasadet bara kumalama kudasadi achuma america sirni awala isa rawatera professor mahadi hamid mude abba ijulle afri turan kopin kenya norun maka itivi kutafano romotin maati fi hirota isaatif jajjabina hawa